Ayyee na shamaa harka fuunee kam jirtan hordoftoota chaanaalii gadaafaa nagaarra viidiyoo haaraa kan namatti tolu tokko isinii qabadee dhufeen jira. Viidiyoon haaraa isinii qabadee dhufe sirboota Oromoodha. Top 10 yookaan immoo sadarkaa tokko hanga 10ffaarra jiran isinii qabadee dhufeen jira. Egaa sirboonni Oromoodha viiw hedduu qabaachuu dhabaatanis garuu isaan kun kan baay'ee namatti tolanii fi viiwarii hedduu argatuudhaan sadarkaalee tokko hanga 10ffaa irratti argaman sinii qabdee dhufeen jira. Egaa warreen chaanaalii kanaaf haaraa taatan chaanaalicha sabskiraayib godhuu maatiinaaf ta'aadha. Gara viidiyicha sadarkaa tokkoffaa irratti kan argamu gocha keenya Haacaaluu Hundeessaa maalan jira an hin jiruunan jechuudhaan bara jaha keessatti viiw miiliyoona 10 argachuudhaan sadarkaa tokkoffaa irratti argama jechuudha. Kanatti aansuudhaan sadarkaa 2ffaa irratti kan argamu sirba Heelan Barhee fi Ali Birraa Siyaadee jedhu viiw miiliyoona 9.6 argachuudhaan sadarkaa 2ffaa irratti argama. Bara 3 keessatti viiwarii miiliyoona 9.6 argatanii jiru. Kanatti aansuudhaan sadarkaa 3ffaa irratti kan argamu Jaamboo Jootee Balbaa kan jedhuudhaan viiw miiliyoona 9.2 argachuudhaan sadarkaa 3ffaa irratti argama. Egaa bara 3 keessatti viiw 9,000 fi miiliyoona 9.2 argachuudhaan sadarkaa 3ffaa irratti argama jechuudha. Jaamboo Jooteen 4ffaa irratti hiriiruudhaan kan argamu Andu'aalam Gosaa sirba Darbee Ilaalaa jedhu ji'a 9 keessatti viiw miiliyoona 8.5 argachuudhaan sadarkaa 4ffaa irratti argama jechuudha. Sadarkaa 5ffaatti irratti kan argamu Farhaan Sulee yookaan Baddeessaa fi Ashitaa Nuree kaarra teessan dura kan jedhuun bara 3 keessatti viiw miiliyoona 8,300 argachuudhaan sadarkaa 5ffaa irratti argaman jechuudha. Kanatti aansuudhaan sadarkaa 6ffaa irratti kan argamu Galaanaa Gaaromsaa sirba Wal Agarra jedhu ji'a 7 keessatti viiw miiliyoona 7,400 argachuudhaan sadarkaa 6ffaa irratti argama jechuudha. Egaa sirbi kun baay'ee kan namatti toludha. 7ffaa egaa sadarkaa 7ffaa irratti kan argamu Sadii Obsaa sirba jedhuun Yoosan Geetahoon sadarkaa 7ffaa irratti argama. Viizhin Intarteenmentii irratti gadhiifamuudhaan ji'a 4 qofaa keessatti viiw miiliyoona 5,500 argachuudhaan sadarkaa 7ffaa irratti argama jechuudha. 8ffaa irratti kan argamtu Elsaa Nugusee Tuulamarraan Daandii Walloon kan jedhu bara 4 keessatti viiw miiliyoona 5 argachuudhaan sadarkaa 8ffaa irratti argamti. Egaa sirbi kun baay'ee kan namatti tolu uummata Wallootiif kan bahedha. 9ffaa irratti kan argamu sirba Keekiyyaa Badhaadhaa Barraaq Barraaq jechuun kan beekamu bara 1 keessatti viiw miiliyoona 4.8 argachuudhaan sadarkaa 9ffaa irratti argama jechuudha. Keekiyyaa Badhaadhaati. 10ffaa irratti kan argamtu Margituu Warqinaa sirba Obomboleettii jedhuun ji'a 8 keessatti viiw miiliyoona 4.7 argachuudhaan sadarkaa 10ffaa irratti argamti jechuudha. 11ffaa irratti kan argamu Taaddala Gammachuu Barriin Darbaa kan jedhuun sadarkaa 11ffaa argatee jira. Sirbi haaraa inni gadhiises immoo Oromiyaa bara baraan sirbi jedhu baay'ee jaalatamummaa argachaa jira. Egaa sirbi kun viiw miiliyoona hedduu akka argatu immoo abdii qabna. Egaa viidiyoon har'aas isinii qabadde dhufe kana fakkaata ture. Akka irraa barattan abdiin qaba. Warreen chaanaalii kanaaf haaraa taatan chaanaalicha sabskiraayib gochuun maatii naaf taasisan jedha. Hanga viidiyoo biraatiin wal agarrutti nagaatti naaf tura. Viidiyicha immoo laayik gochuun irraa fatinaas ni jedha.